Kun barumsa keenya kutaa torbaffaa Risaalatul Hijaab yookaan darsii waa'ee hijaabaati. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين، وبعد. إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kun barumsa keenya kutaa torbaffaa darsii waa'ee hijaabaati. Akkuma kutaa jaaffaa dabarte keeysatti wajjin ilaallee turre, qaama namaa irraa bakki akkaan gara fitinaan nama geessitu fuula tahuu wajjin ilaallee turre. Kanarratti ragaan namni tokko yoo intala takka fuudhuudhaaf yookaan qaadhimachuuf laallatu, bakki inni laallatu fuula isiiti. Bareedinaa fi fokkina nama tokkoo kan ibsu fuula. Namni tokko fuula keeysa bareedee yoo gabaabbate, aboonuma bareeddi xiqqoo ni gabaabbatte malee jechuu hin dhiisu ilmi namaa. Yoo dheerattee fuulli isiidhaa gosa biraa kan ta'u taates, yaabo silaa dheerinaan numa bareeddi, garuu fuula kana keeysan tolle jechuudhaas hin dhiisu. Akkasumatti fuula namaa kanarraa waan ilaalanis takkaa lamaa miti, hedduudha. Fuula keeysani bareeddii, ijaatti xiqqoo akkuma jira jechuu hin dhiisu ilmi namaa. Funyaan yoon qabaannes akkasuma, fuulaa silaa dhaabbatanii qabdii, funyaan kanaatti xiqqoo cabaadha, waa heddu jan. Bakki fitinaa qabdu tan namni ilmi namaa ittiin wal jaalatu, qaama namaarraa bakki ilmi namaa ittiin jaalala isii yookaan jaalala isaa keeysa galu, yoo fuula isaa arke, yoo fuula sii garte qofa. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hoggaa karaa deeman dubartoonni islaamaa lafan diddiitin, akka wanni isaan dhooyfatan faaya miila irraa qaban yeroo lafa dhidhiitan ni shokomsa, sagalee isaa dhagayama. Sagalee tanaan dhiirti kan fatanamneef hoggaa karaa deemtu lafa dhidhiituu hin qabdu. ليبدين ما يخفين من زينتهن jaa Rabbiin. Waan qaama isaanii keeysatti yookaan waan miila uffatan dhokattee jirtu lafa dhidhiitanii sagalee isii dhageessuudhaan dhiira mul'isanii qalbiin balleessin akkuma jiru kan kunuu qalbii namaa kan waa goggodhu eega ka ta'u taate, fuullifaan maalayyaa waan jiru ulamaa'in bakka tana laalanii akkaan gajjabeessan amrii. Wanni miilatti isiin kaayyattee deemtu feetu dullattii ta'uu mala. Isiin tun miila waa kaattee deemtu tun dullattii ta'uu mala, yookaan jaartii namaa ta'uu mala, yookaan fokkottuu ta'uu mala. Ka fuula isiidhaan arkin akkamin namni waan miilaan isiin lafa dhidhiituudhaaf shagam shagam jettu irraa qabama? Eega kun dhoorkaa taate, fuullifaan maalayyaa ka xiqqeenyaaf guddina isii, bareedinaaf fokkina isiidhaa ibsu, fuula mul'isuun dubartiin numaa akkaan dhoorkaadha jedhanii irra walii galan jechuun. Kanarratti ragaa tokko wajjin ilaallee turre. Ragaa lammaffaadha, أن النبي صلى الله عليه وسلم لما أمر بإخراج النساء إلى مصلى العيد قلنا يا رسول الله. Ergamaan Rabbii dubartoota akka dirree iidaa dhaqanii salaatan ajaje. Hoggaa kana yaa ergamaa Rabbii janiin dubartoonni, إحدانا لا يكون لها جلباب. Duba nuti dirree iidaa ni dhaynaa, garuu gariin keenya hijaaba hin qabu, akkamit dirree iidaa dhaynaa janii gaafatan ergamaa Rabbii. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي كان جنين، لتلبسها أختها من جلبابها. Obboleeytiin si isii haa uwwiftu. Yoo lama qabaatte tokkotti haa kennitu, yoo lama qabaatte tokkotti kennitee haa uwwiftu, akka obboleeytiin si iidarraa hin hafnee janiin. Hadiisni ka Bukaariiti, ka Muslimi, namni biraalleen akkanuma gabaasan. فهذا الحديث، حديثني kun، يدل على أن المعتاد عند نساء الصحابة، wanni aadaadhaa dubartoota sahabaa biratti, wanti akka aadaatti dubartoonni sahabaa qabaachuu turan، ألا تخرج المرأة إلا بجلباب، dubartiin takka manarraa yoo baatu hijaaba uffattu malee akka hin baane, akka aadaatti yookaahuu manarraa gabbahuun dhorkaa ta'u sirnaan jala muranii beekanii hijaaba qabaatan malee manaa gadi hin bahan. Tun aadaa dubartoota sahabaati. وأنها عند عدمه لا يمكن أن تخرج. Yoo hijaaba dhabde manumatti hafti malee manaa gadi hin baatu. Waliif gallaamiin? Dubartoonni sahabaa aadaaf wanni isaan qaban hijaaba uffatanii manaa bahuudha. Hijaabni dhabame taanaan manaa gadi hin bahanii, kharrafii keeysatti hafan jechuudha, kharrafii keeysatti hafan. ولذلك ذكرنا رضي الله عنهن هذا المانع لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Kanaaf waan iida dhaquu isaan dhoorkurraa, yaa ergamaa Rabbii, hijaaban qabnu kamit dheyna janii gaafatan. Hijaaba dhabuun akka dirree iidaa dhaquu isaan dhoorkitu beekan. حينما أمرهن بالخروج إلى مصلى العيد، gaafa nabiin dirree iidaa dhaqaa jee isaan ajaju, hijaaban qabnu kamit dheyna janii gaafatan. Hijaaba dhabuun dirree iidaa dhaquu akka isaan dhoorkitu waan beekaniif jecha. فبين النبي صلى الله عليه وسلم لهن حل هذا الإشكال. Ergamaan Rabbiitis waan ittiin rakkoo tana furan, furmaata rakkoo tanaa lafa kaayaniif. Maal janiin? Bi'an talbishaa ukhtuhaa min jilbaabihaa, obboleeytiin sii lama yoo qabaatte tokkotti kannitee haa uffiftuu, yookaan ifii dirree idaan dheeytu yoo taate mana teeysee ta dheeytutti haa kannitu waan juu furmaata lafa kaayaniif jechuudha ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Walam ya'zan lahunna bilkhuruuj, hayyee eega hijaaba dhabdan firraa dhiisaa akkasuma koottaa fooxaa teeysan darbadhaa dirree idaa dhaabbadhaan jenneen ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. بغير جلباب مع أن الخروج إلى مصلى العيد مشروع مأمور به للرجال والنساء. dirree idaa dhaquun dhiiraafis ta'ee dubartiif xiqqaa guddaadhaaf walqixa yookaan namni hunduu ajajamaa ta'uudhaa wajjin dhiirtinis dirree idaa dhaquu qabdi, dubartiillee dhaquu qabdi. Numaa dubartiin laguun itti jirtullee dheeyxee moggaa teessee khutbaa dhageeffachuu qabdi. Akkuma ergamaan Rabbii jaan kana ta'uudhaa wajjin ergamaan hijaaba hin qabnu jennaan dubartii akka teessanii obboleettii teessanirraa fudhaa ergifadhaa koottaa akkas janiin malee yoo hijaaba dhabdan firraa qullaa koottaa fooxuma qabdan darbadhaa koottaa hin jenneen jechuudha. Kun maal nama agarsiisa jennaan hijaabni jiraannaan dhaquu, hijaabni dhabamnaan manumatti hafuu waan juutuu irraa namaa gala. Akkuma dubartoonni saabaa aadaa faala kana qaban jechuudha. Akkana. فإذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يأذن لهن بالخروج بغير جلباب فيما هو مأمور به فكيف يرخص لهن في ترك الجلباب لخروج غير مأمور به. إرجما ربي صلوات ربي وسلامه عليه dirree idaa dhaquun ajaja ta'uudhaa wajjin ajajni san cabee akka manatti hafan hijaaba hin qabnu jennaan ergifadhaa. Hijaaba dhabdan dhiisaatii fooxaa darbadhaa koottaa janiini hayyama hin gooneef dubartoota islaamaatiif, dubartoota saabaatiif, akkasuma guutuu dubartootaatiif. Kana godhuu fi dhabuun isaanii wanni nama agarsiisu osoo iida dhaquun ajaja ta'uu numa beekanii ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hijaaba yoo dhabdan koottaa janii isaaniif laaffisanii yookaahu isaaniif hayyamuu dhabuun isaanii maal nama agarsiise jennaan waan dirqama yookaahu ittiin ajajamin keessatti hijaaba dhiisanii haajaa fiifaadhaaf waa bitachuufaadhaaf manaa gabbahanii hijaabaan malee dukkaana dhaquu, akkasuma magaala gizee deeman hijaaba dhiisanii fooxaa darbatanii deemuu, waan silaa amantiin itti naman ajajiin keessatti hijaaba dhiisanii deemuun dhoorkaa ta'uudha nama agarsiisaaya. Silaa waan namaa hayyamamtu taate iiddi ajaja waa'ee ajajaa keessatti hijaaba yoo dhabdaniis fooxaa darbadhaa koottaa ja'an ture ergamaan Rabbii silaa salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Ka ajaja keessattuu isaaniif hin laaffisin waan hin ajajamin keessatti isaanii laaffisuun waan hin taanedha. Walaa muhtaaja ilayhi kun waan hin malleedha. Bal huwa tajawwulu fil aswaaq, magaalaa keessa olii gad deemuun, walikhtilaaxu birrijaal, dhiiraa wajjin walin laaqabuun, wattafarruju alladhii laa faa'idata minhu, akkasumatti gartee olii fi gad ichiifichi faayidaa takkaan malee deemuun hijaaba darbanii haraam muharramatun fi sharci, amantii islaamaa keessatti haraame. وفي الأمر بلبس الجلباب دليل على أنه لا بد من التستر. هجابة ربي وججون إرجما ربي صلوات ربي وسلامه عليه هجابة أججون هجاب يقاه قام في دبرتين أكا سترت وججون إساني سترتشون درك موان جورتي نمك أجيل أنه لا بد من التستر، سترتشون رافين سينجر يجورت رقادا والله أعلم. رقان سدفارا ما ثبت في الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الفجر. رقان سدفارا حديث بخاري مسلم جرخا عائشة قباب تربي الرجالة كنت إرجما ربي نتين غير من رت أجراتو صلاة فجري خن صلاة تهم فيشهد معه نساء من المؤمنات متلفعات بمروتهن. دبرتوني إسلاما سديد دربتني دفن سديد ساني مرتني دفن إسان اللين فجري إرجما وجين صلاة دفن ثم يرجعن إلى بيوتهن دفني قرمنا ساني ديبين هقا صلاة الرابهن ما يعرفهن أحد من الغلس دكان الراخنم تكلين إسان بينه. وقالت كانت تدعو عائشة لو رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم من النساء ما رأينا لمنعهن من المساجد كما منعت نساء بني إسرائيل. إرجما ربي وصو أكا أرنت دبرتوت الراوان انتان إركنو خنا خار كتاتي دبرتوت ما هو مسجد ركوني دور كتره أكا دبرتين بني إسرائيل مسجد ركون را دور كمتت دبرتوني إسلام عليه مسجد ركون را ندور كمن ترن وحي دا يوخان إرجما ربي هندكين عجيني دور كتره garuu akki arraa kun hin jiru waan ta'eef halkan fajrii dhaquu turte dubartoonni Duwwaa akka har'aa kanatti osoo kadeeman taate, osoo akka har'aa kanatti hijaaba darbanii harma isaanii dirree kaanii qaama isaanii mul'isanii kadeeman taate, ergamaan Rabbii salaata dhufuu yookaan masjiidumaa dhaquu irraa dubartoota ni dhorka tureet akka dubartiin Banii Israa'el dhorkamtetti. وقد روى نحو هذا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، والدلالة في هذا الحديث من وجهين. حديث kana keessatti Abdullah ibn Mas'uudis akkuma hadiisa Aishaa kanatti odeessanii jiranii. Insha Allah hadiisa kana gara lamaan laaluu dandeenya. Gara lamaan laaluu dandeenya yoo darsiin dheerachuu baatte itti fufnee, yoo dheeratte adda murreetti deebina. Hayyee, waan lamaan kana insha Allahu ta'ala numa laalla. أن الحجاب والتستر كان من عادة نساء الصحابة. Hijaaba uffachuun, qaama ifii dhoyfachuun, sattarachuun aadaa dubartoota sahaabaati. الذين هم خير القرون, warra irra caaloo qarniidhaa ta'anii turan aadaa isaanii turte. Hijaaba uffachuun, qaama fi dhoyfachuun aadaa caaltuu qarnii san taatee turte. وأكرمها, irra kabajamtuu ummata Muhammadii fi irra caaltuu ummata yeroo caaltuu keessa jiraatee dabree ta'uu isaanii wajjiin aadaadhaaf hijaaba uffachuu fi qaama isaanii sattarachuu aadaaf qaban. وأكرمها على الله عز وجل, ummata Rabbi biratti akkaan kabajaa qabdu ta'uu isaanii wajjin. وأعلاها أخلاقا, ummata haalli isaanii akkaan akkaan guddaa fi bareedaadhaa ta'uu isaanii wajjin. وآدابا, ummata naamusa akkaan qabu ta'uu isaanii wajjin. وأكملها إيمانا, ummata akkaan iimaanni isaanii guutuudhaa ta'uu wajjin. وأصلحها عملا, ummata akkaan dalagaan isaanii bareedduu ta'uu wajjin hijaaba uffachuun, qaama sattarachuun, dhoyfachuun aadaa isaanii turte. فهم القدوة, isaan hidhannaa ummata isaan booda dhufuuf hidhannaadha. Hidhannaa ummata isaan booda dhufuutti, warra akka arra jiranii kanaaf jechuudha. فهم القدوة الذين رضي الله عنهم ورضوا عنه, isaan hidhannoo ummata Rabbiin irraa jaalatee addunyaa irraa dabarseeti, ka isaanillee Rabbi irraa jaalatanii turan. Arrallee hidhannoo ummata Rabbiin irraa jaalateeti. Nama Rabbiin irraa jaalatee akka isaanii uffata, nama Rabbiin irraa jaalateetu aadaa isaanii aadaa godhata. عمن اتبعهم بإحسان, warra isaan jala deeme gaariidhaan ka Rabbiin irraa jaalateetu aadaa isaanii aadaa godhata. كما قال تعالى, akkuma Rabbiin jiru: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار, warreen as dura dabran, warri dura dabran sahaabota irraa, akkasuma muhaajirtootaa fi ansaarota irraa. والذين اتبعوهم بإحسان, warra akkasumatti gaariin isaan faana deeman. رضي الله عنهم ورضوا عنه, Rabbiin irraa jaalate, isaan illee Rabbi irraa jaalatanii jiran. Laalamma, warri dura dabre eenyu jennaan, muhaajirootaa fi ansaarota irraa, warra Makkaa godaanee fi warra Madiinaa ka isaan simate irraa, ummata gaggaarii dabran san irraa, akkasumatti warra isaan jala deeman gaariidhaan Rabbiin jaalatee jirarraa, isaan illee Rabbi irraa jaalatanii jiran. Rabbiin isaaniif jannata leeyni afur jala fooqii siyaatu qopheesseefii jira. Zalaalamichi keessa ta'an kun milkii guddoodha. Warra ansaarotaa fi muhaajiroota jala deeman akka Rabbiin irraa jaalatee jiruu fi Rabbi irraa jaalatanii akka jiran Rabbiin aayata kana keessatti nuuf ibsa. Jannata illee qopheesseefii akka jiru. Ummata san jala deemuun, aadaa ummata sanii aadaa godhachuun isaanin nama dhaqqabsiifti, isaanii wajjiin jannata nama qubsiifti. Har'a yoo dubartoonni hijaaba uffatan jiraachuu baate, naannoo ta'e saahibootaati isaan godhachuu qabda. Hiriyaan ta'e isaanii addunyaa irraa dhumtee jirti. Isaanin laallattee akka isaan uffatanitti uffachuu qabda, akka isaan deemanitti deemuudha qabda. Gaafas isaanii dhaqqabda, jannata isaanii wajjiin galta, milkii addunyaa taakhiraa isaa wajjiin milkooyte yookaan ni hongoyte jechuun akkana. فإذا كانت تلك طريقة نساء الصحابة، فكيف يليق بنا أن نحيد عن تلك الطريقة؟ Kun karaa dubartoota sahabaa, ummata gaggaarii sanii gaafa taatu, dubartoonni keenya kaarraa karaa isaanii kanarraa dabuun akkamitti isaaniif mala? التي في اتباعها بإحسان رضا الله تعالى, ta isaan jala deemuudhaan jaalala Rabbi harkatan. Ummata san jala deemuun jaalala Rabbiin namaa kenniti. Ummata san jalaa maquun khasaaraadha. عمن سلكها, nama isaan jala deeme Rabbiin irraa jaalata. واتبعها, ka isaan faana hordofe Rabbiin irraa jaalata. وقد قال الله تعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى, namni rasuula mataa jabaate, karaa isaanii eegaa adda baafatee qaceelloof jallinni isaaf gale booda, karaa isaanii irraa namni jallate, eega qaceelloon isaaf dirree baate booda, ويتبع غير سبيل المؤمنين, karaa sahaabonni irra deeman, karaa ansaarota muhaajiroonni irra deeman san irraa kadabe, karaa isaanii san jalan deemin, نوله ما تولى ونصله جهنم, wahuma inni qabate isaaf bareechina, jallinuma san itti tolchina. Har'a gulufu, guyyaa boruu Ibidda isa naquudhaaf teenya wasaa'at masiiraa, ibiddi mana inni itti galuu fi deebii isaaf ta'uudhaaf waa fokkottee ija Rabbiin subhaana wa ta'ala. Kanaaf karaa isaan irra deeman irraa maquun, aadaa isaanii san dhiisanii aadaa faranjii jala deemuun halaakan nama geessiti, ibidda nama nayiti. Eegaa Rabbiin Rabbii beeytee, Muhammad ergaa isaa tetteetti amante booda, waan inni itti si ajaje qaalii godhuun, tan irraas dhorka irraa fagaachuun dirqama. Irraan fagaattu taanaan, qaalii isaaniin gootu taanaan, wahumarra jirtuu siif bareeda, guyyaa qiyaamaa ibidda seenuun kee hafan qabu. Kanaaf dubartoonni islaamaa namni isaan itti laallachuu fi itti hidhachuu qaban dubartii sahabaa ta'uu qaba. Insha Allah darsii tana asii gabaabsina, darsii kutaa 8ffaan hangoolitti deebinu. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.